الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waan isin ajjaburraayyee salaata asraatiif Gujii keessatti dhaabannee yoo jennu, gandi tokko aannan qabatee gannutti hin bahe. Yoo nutti fakkaatu aadaa Gujiiti. Yoo nutti fakkaatu Gujiin kara deemtuu imaltuu sheekota kabajaa jechaa irraa arganneedha. Aannan akka elmameen manaa gadi fuudhanii akka inni jiru kanaan fuudhanii nutti kennuun nu ajaa'ibaadha. Kana yoo jennu, namni da'waadhaaf bahe karaa deemu hunda keessatti kiristaannu ima isa kabaja. Islaamnu ima isa kabaja. Kabajaan Rabbiillee wajji jirti. Duraan sahaabaan salafni beela wajji, rakkoo wajjiin da'waa deemanii geggeessaa turan. Nuti amma ammoo aannan harka nu kaayaa, iddoo itti dhaabannettis aannan nutti kennaa, bifa kanaan da'waa geggeessina. Dhugaa nuun jedhaa. Nuun ees akkamitti lakki buqqisan malee dhugan ebboo. Laa ilaa maarree waan goonu, warri kun haa gabbatu. Saani isaanii foonaa haa guutu. Rabbi barakaa isaanii haa godhu. Kubbaayaan namatti hin kennan jedhan. Kanaan kennan. Kanaan kennan. Aadaatti kubbaayaan hin jiru. Asli masa. Waan Sila gaafa mara akkanuma itti guutaa kennan moo sila badhaati dubbii kana. Masgiidumatti amma. Eh? Waa haa goonu. Gujii muluu Rabbi barakaa haa kennuuf. Warqiin lafa kana jalaa baha jedhan sun dabalamee Rabbi olaa horsiisu. Warqii dirreen tun marti warqii haa taatu. Gujii Rabbi ol haa fuudhu. Xiqqaa guddaa isaanii Rabbi haa barakachiisu. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Dhuga haga quuftanitti dhuga. Hin dhumatu wanni keessaa shakkinaa godha. Wanni kun furdaa na fakkaata. Waan hin dhumanne ta'uun oolu. Bismillah. Hmm? Hmm? Alhamdulillah. Amma waan goonu Akkanaan du'aa itti godhu. Keessummaan Sidaamaa ka har'a shahaadaa qabate, paasterri beeta kiristaana baay'eef itti gaafatamaa Akka ta'e, Itoophiyaatitti jechuudha. Paaster Taarikuun aannan kana nuu dhugan. Bismillahirrahmanirrahim. Islaamummaan Agi adi bismillah. Xaxxu badan bixaxxu Agi hinji. seekkitee agi. Seekkitee agi. Seekkitee agi. Maasha Allah kaan. Ammas waan goonu, daa'iin biyya kanaa barsiisaas ka ture. Aannan kun nama hunda wal gaha bi'iznillah. Bismillah. Dammallee kennan. Birri illee faana. Allahu akbar, Allahu akbar. Mee as fidi bada abboo. Birri illee kennan, dammallee kennan. Abboo, Rabbi Gujii muluu barakaa haa kennuuf. Rabbi damma isaan haa taasisu. Amma waan waa goona ka. Oromoon tuni aadaa wahii qabdi, naa qaba. Aadaa wahii qabdi, maal jetti? Guutuu awwala abbaa irraa dhadhamsiifteeti guuttamii damma tahii jettiin. Goota garan. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmaan teessan diinii damma tahe. Diinii damma tahe ilmaan teessan isinii haa baratu. Ilmaan isaanii aalima haa taatu. Ilmaan isaanii aalima haa taatu. Wanni isinirraa bahe hundi isaa haa mi'aawu. Loowwan keessan foonaa haa guutu. Orfoon teessan gaafuu haa jiitu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arham wa barik. Hoodhaati fudhadha, harkumarra, harkuma keessaniin fudhadha. Harkuma keessaniin afaanii fudhadha. Ajaa'iba Rabbiiti. Mee daa'ima guutuu akkana jiru kana. Amma ammoo waan goonu, waan isin ajaa'ibu. Kuni barakaa da'waati. Barakaa diin Islaamaatii tumsuuti dhugaa dubbachuuf. Namni marti harkuma keessan ka qabdan kanaan koottaa damma kana nyaadhaame. Bismillah. Warri kun haa mi'aawu. Bismillah. Qaba marti. Dabaame. Martuu damma kana nyaadha. Yaa akki akki da'waatu hafee. Akki da'waatu hafee jedhee bara. Laa ilaaha. Nyaadha namni maal? Koota kana. Amma waan goonu kana barakaa wajji isaanii ima galchinaaf. Mee akkana, mee akkam? Guddaa. Mana keessanii aannan hin dhumin, dhadhaan hin dhumin, harceen, qananiin hundi mana keessanitti haa haftu. Qoya akkanumaan naa kennaafi. Bismillahirrahmanirrahim. Ulfinna isini kennine, barakaa isinitti kennine, khalaas, jazaakumullahu khayral jazaa. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Amma waan goonu, damma kana yoo du'aayii waliin galchine maal qaba? Hmm? Amma wanni nu goonu, miciiraa baraa gurroo nyaatan malee garaaf hin nyaatan jedhan. Dhungoon boqoon gabbiftuu jaalala gabbifti jedhanii mire. Kuunno damma ta'aa, gaagurri keessan bara mara keessaa haa bahuu. Mi'aan bohorotti isin haa galtu. Rabbi isin haa barakachiisu. Rabbi isin haa barakachiisu. Jazaakumullahu khayral jazaa'i wa ahsana ilaykum. Birri ammoo sadaqaa isin fiddani isinirraa fuunee ilmaan isaanii eessa qaraati? Sadii sadii. في أين في أين؟ Shaashamannee jirti namni lama. في نفس الحلقة يقرؤون الكتاب dhugaa jettanii لا إله إلا الله. Waa goona, waa isinii godha laana. Birriin tun tokko, lama, sadii, afur, shan, jaha, torba, saddeet, sagal, kuma na fakkaate. Ilmaan isaaniitii 500 shan amaanaa biraan naa gaya as fida. Eega ilmaan teessan achi jiraatte as kennaa. Kanallee ijoollemmaan isaanii haa nyaattu. Ijoolleen isaanii nyaachuun nuti nyaatudha. Akkanumaame abboo nutu nyaate. Dhugaa dubbachuuf qarallee daa'ima baay'ee nuu kennanii Gujii keessaa qabannee gala'anii jirra. Gujii mi'aayi jennee gala'aa jirra malee abaaranneetii miti jechuudha.